Daawwattoota keenya kabajamoo attam jirtu? Dulli lagannaa gabaa torban tokkoof Oromiyaa maratti adeemsifamaa ture injifannoon xumurameera. Dhimma kanarratti mari'achuuf Obbo Jawaar Mohaammad Affeerraa. Obbo Jawaar Mohaammad Affeerraa kiyya kabajjee dhiyaachuu keetiif galata guddaa qabda. Mee dulli lagannaa gabaa torban tokko guutummaa Oromiyaatti adeemsifame kana attamitti ilaalta walii galatti? Dulli kun gaa waggaa labsamu itti yaadameet itti qophaa'ameet hooggantoota manidha jiranii labsiin godhame san booda gama keenyanis gama qeerroo biyya keessaatiinis uummata akka gahamuuf dulli godhamee ture. Haala eegamee fi haala ergame yoo ilaalle hedduu wal caala. Injifannoo guddaatu argame keessattuu yeroo gabaabaa keessatti kun kan labsame labsii kana jidduutti gaagaabni qilintootti mudate yeroo dhufetti xiqqoo qalbiin nama adda faca'ee turte. Kanaaf sanii asitti hojii hojjetan waggaa ilaalle magaaloonni gurguddoon biyyattii keessa jiran guutumaa guutuutti kan cufaman sochiin tiraafikaa yookiin immoo sochiin konkolaataa kan dhaabbate. Uummanni keenya haala nama ajaa'ibsiisuun haala diina rifachiisee Oromoo boonseen duula kanarratti hirmaatee injifannoodhaan irra aanee irra goolabee jira jechuudha. Mee bal'ifnee ilaaluudhaaf qabatamaatti injifannoon argame maali? Adeemsa kana keessatti immoo dadhabinni turee fi ciminni turee maal ture? Injifannoon argame inni guddaan injifannoo teessa mudate. Agartee saba jechuun yookiin immoo uummata biyya tokkooti jechuun lakkoofsa namootaa qofa osoo hin ta'in namoota hedduu miliyoonotaan ta'an kan dantaa walootiif waloon socho'uu danda'an tokkoffaa akka uummata tokkotti kan of laalan uummata. Aadaa, eenyummaa, dinagdee, seenaa fi fuulduree tokko waliin qabu ta'uu isaanii kan yaadan sadarkaa mataatti. Yaada kanarraa hundaa'anii dantaa, dinagdee, siyaasaa fi hawaasummaa isaanii waloodhaan socho'anii kan deeffachuu danda'an jechuun kana. Neeshin jechuun kana jechuudha. Kanaaf qabsoo Oromoo keessatti wanni dura hojjetamaa ture abbootiin keenya waggoo 50-40 dura wanni hojjetaa turan saba sadarkaa sanitti yaaduu danda'u uumuudha jechuudha. Kana guutumaa guutuutti uumaniif nu dhaalchisan. Dhaloota kanarratti immoo saba Oromoo jedhama. Biyya isaa Oromiyaa akka qabu beeku, tokkummaa isaa, eenyummaa isaa beeku san immoo dantaa dinagdee hawaasummaa fi siyaasaa isaa waloodhaan wal cina tarkaanfatee deeffachuu akka danda'u irratti hojjechuu ture jechuudha. Kanaaf duula barana godhame hunda irratti hoggaa laaltu, duulli amma dheengaa darbe illee hoggaa taatu, injifannoon guddaan duraa uummanni Oromoo Bahaadiyaan, Kaabaa Kibbaan, daldalaaf qonnaan bulaan barsiisaaf barataan hundi keessatti socho'uu danda'u isaati. Qabsoo kana keessatti, qabsoo uummanni keenya hangamaa godhe keessatti diinagdeen hedduu hirmaannaa keessatti hin godhamne jechuudha. Wanni hangamaa godhame mormii bifa adda addaatiin godhamu malee diinagdee handhuura kan godhate sochii haaraa. Kanaaf keessattuu immoo biyyattiin sun diinagdee sanatti waan hundooftuuf diinagdee hedduu seensitiiv ta'an san at play fiduun sun tarkaanfii duraati. Injifannoo guddaan tokko kana uummanni keenya sadarkaa xiinsammuu saayikooloojikaalii wanni argate kana. Kan biraa tarsiimoowwan lafa kaa'aman haalli ittiin teest godhamanii hojiirra itti aanantu jira. Humni qeerrotis waan hojjete mirkaneessuu danda'ee jira. Wanni namni keenya hubachuu qabu hojii hojjetameen cinaatti waan karoorfame jira. Wanni karoorfame kun qabsoon tun sadarkaa sirna san diigurra caasaa sirna san cinaatti ijaaraa deemuu danda'u. Paaraalaal istiraakcher. Paaraal infoorsimenti makaanizim jaaraa deemuu danda'u barbaachisa ture sadarkaa amma irra jirtu kanatti. Wanni godhame maali? Fakkeenyaaf labsiin sun godhame akka seeraatti baha. Uummanni akka gabaatti gurguran daldaltoonni akka hin banane sun kan jedhu ni labsama. Uummanni irra jireessi san fudhatee karaatti seene jechuudha. Hojiitti seene. Warra waan san diige immoo tarkaanfii adabbii irratti fudhachuudhaan laguu sabaaf biyyaa san. Yoo jaalannaan itti hirmaachuu baatan illee dirqina akka itti hirmaatan godhamuu danda'ama jechuudha. Alternative law which is boycott and also alternative enforcement argamuu danda'ama jechuudha. Kun injifannoo biraati. Kan biraati of course diina irratti injifannoon argame jira. Diinni sun yeroo dheeraadhaaf utubaan isaa hirkumsa guddaan diinagdeedha. Diinagdee san jalaa laamshessuudha. Handhuurri qabsoo kanaa amma dura akka waliin jennetti. Galii isaa. Hirrisaa baasii isaa dabalaa deemu. Biyyattii san keessatti daldalli
yeroo ayyaanaa kanatti yoo xiqqaate parsantii 45 dabala jedhamee beekama jechuudha. Akka saayinsii biyya sana jechuudha. Yeroo kanatti duula diddaa bittaa fi gurgurtaa kana fiduudhaan daldalli vooliyuumii isaa sun akka bu'u jechuun godhuun diinagdeen isaa hedduu saffisaan akka bu'u godhee jira. Kanarraa ka'uudhaan amma yoo agarte wal gahee ariifachiisaa. Dhiheessitoota bunaa Oromiyaa fi bakkoota adda addaa jiran yaamee jira. Sababni kan godheefis saffisaan yoo buna biyya alaa ergan taate malee diinagdeen keessattuu sharafni alaa akka malee laafataa jala akka deemu waan beekaniif rakkoo guddaa keessa galchuun danda'ama jira gara namoonniitiin. San caalaa garuu diinagdeenaan alatti uummanni Oromoo tokko ta'ee tokkummaa kanammoo qabatamaan mirkaneessuu danda'uun yeroo agaaziin safara keessatti akka hirmaa baay'attee jirtu kana keessatti uummanni keenya waan feetan fida jedhee ulaasaa cufatee deemu kana keessatti. Saayikooloojikaalii baay'ee isaan dadhabsiisa. Jawaar asirratti dinagdeen amma godhame kun lagannaan gabaa godhame kun dinagdee gurguddaa irratti kan mootummaa laamshiisu irratti kan xiyyeeffate miti dinagdee xixiqqaa kan uummata miidhu kan jedhan illee jiru. Kuni amma godhame kun ammam. Mootummaa miidhaa jettaa warra immoo yaada akkasii qabaniif deebii maal qabdu? Uummata keenya daldalaa uummata keenya shamataanii miidhaa absoluutli kan qabsaa kan tiirru qabsoodha malee taphaa miti. Lubbuu keenyas aarsaa goonaa. Dinagdee keenya qofaa miti lubbuu keenyas aarsaa goonaa jennee dhugaa itti seennu. Duulli kun aarsaa qabaachaa ture. Yes, aarsaa qabaachaa ture. Qonnaan bulaa keenya irratti, daldalaa keenya irratti, barsiisota keenya kan barnoota gannaati irraa galan irratti, konkolaachiftoota irratti aarsaa qabaachaa ture. Mootummaa ni miidha. Diinagdeen akkaataa itti hojjetu hubachuun barbaachisaadha. Diinagdeen mootummaa kubbaaniyyaa gurallee gurguddaa TPLF qofa osoo hin ta'in, kan lolaa jirru TPLF qofa osoo hin ta'in, sirna mootummaa Itoophiyaa jedhamu saniin jechuudha. Sirni mootummaa Itoophiyaa sun kan utubamee jiraatu galii. Namu mata matatti manni miliyoona 100 ol ta'u kuni argatu irratti hundaa'aa jechuudha. Fakkeenyaaf suuqiin takka roobeetti waggaa cufamtee vaatii kafalti. Torbaan tokko vaatiin kafaltu jechuudha. Gara maallaqaatiin yoo akkasii shalleeti. San qofaa miti. Kubbaaniyyaaleen gurguddoon tigirootaatuun yookiin warra TPLF'tuun kan biyya alaas ergitu, kan bittus, kan itti gurgurtus uummata kanarraa fudhatteet uummata kanarra deeftee gurgurti jechuudha. Yeroo sochiin daldalaa dhaabatu, keessattuu yeroo sochiin geejjibaa dhaabatu. Guutumaa guututti ripple effect qabaata sadarkaa olaanaatti. Kanaaf guyyootaa fi torbaanaan as deemu kana keessatti istaatistikii inni dhufaa waan qabatamaan agarsiifu. Wanni kun qorannoon gahaan irratti godhameetti kan itti seename bu'aan isaallee uummanni keenya sirriitti hubate jechuudha. Uummanni keenya sirriitti hubate akkuma reefu jeetti kaayyoon isaa diinagdee handhuura haa godhatu malee san bira dabree saayikooloojikaal sooshaal aspektii qaba waan bu'aa guddaa buuseedha. Egaa obbo Jawaar Mohaammed kun egaa otoo kanaan jiru. Namoonni hedduu akkuma hawaasni keenyas haa ta'u karoorri itti aanummoo maal inni kan jedhu gaafii nin ka'a. Kanaaf karoorri gara fuulduraa maal inni? Karoorri ni jira. Tooftaa fi tarsiimuunsaa guututti kan bilchaatee jiru ni jira. Hogganni akkasumas qindeessitoonni eega sirriitti bilcheessanii qophii isaanii xumuratan booda. Uummatatti kan labsamu ta'a. Kunis guyyoota isaanii kana keessatti nu gaha jennee yaadna. Akkuma nu ba'een akkuma madura godhaa jirrutti uummata keenya ni geenya. Uummanni keenya akka maduratti illee yeroo bal'aa kan ittiin kennine guyyoota isaanii kana keessatti hojiin tarkaanfiidhaa akka ibsamu barbaachisaa. Akkuma jennetti qabsoota xiqqoo haara galfachaa deemuu barbaachisaa. Osoo diina haara hin galfachiisin. Qabsaa'ota keenya garuu hamma tokko haara galfachiisaa deemuudha barbaachisaa. Kanaaf biyyoota muraasa as deeman kana keessatti hojiin hojjetamuu qabu ni ibsa. Gaariidha. Egaa amma mormiin karaa nagaa adeemsifamu kuni qabsoon amma adeemsifamaa jiru kuni karaa nagaati kan jedhamudha. Kun qabsoon bifa kanaan adeemsifamu amma bu'aa qaba jettee ammallee itti amanta? Maal bu'aan kanuma reefu guutuu kanarraa haasofne miti. Qabsoo karaa nagaa jecha isaa waan dhabneef malee civil disobedience, civil resistance jedhama. Diddaa uummataa jechuudha. Diddaa uummataa bifa hedduudhaan godhamudha. Akka uummanni hunduu irratti hirmaatudha. Kuni injifannoo gurguddaa dhabe laafina mootummaa san kan bashaqeessee
sadarkaa ammasiin geessu sadarkaa baay'ee saayee fi suyyummaa sun bakka xiqqoo katanii bahanii itti waywaatan kan hin ga'e sirnis biyya sanii akka faca'u kan godhe waraanni sun walitti garagalchee akka wal rukutu kan godhe sochii kana kan hoggaa jennu tarsiimoo isaa jijjiira bal'isaa ni deemama maaliif akkuma amma dura irra deddeebinetti sirna kana diddaa uummataatiin kuffisuun yoo danda'ames sirna haaraa garuu humna waraanaa utubateeti kan deemamuu qabu maaliif bineensi kamiyyuu. Uumamni kamiyyuu lafeen malatti kan socho'u jiru keessattuu uumamni guddaan arba gahu akka Oromoo kun. Kanaaf hojiin humna waraanaa Oromoo ijaaruullee bifa adda addaatiin jabaatee itti fufuu qaba. Uummanni keenya waan tokko beekuu qabu. Uummanni keenya bal'ootti gara fuuldura waan haasofnuu fi oomishina lachuu qabannee deemuu danda'u. Diddaa uummataatiin sirna sallaamsheessinee harkatti galchinee nagayaan osoo balaan ittiin bu'in hoogganoonni. Paartii TPLF akka deeman oomishina tokko. San didanii gara wal waraansa hamaatti seenuu kan jiran taates of qopheessuu qabna jechuudha. The best way to avoid war is to prepare for it. Lola tooftaan malli guddaan lola ittiin hambisanii itti qophaa'udha jechuudha. Kanaaf sochii diddaa uummata amma jirru kana daran babal'isaa, tarsiimoo isaa jijjiiraa, jabeessaa. Haala qabatamaa uummata keenya irratti hundooyinee deemuu qabna. Laafina diinaa ilaalaa, jabina uummata keenya ilaalaa deemuu qabna. Haalli kun immoo yoo caccabee gara humna qawweetiin walitti bu'uun kan daran dabalaa kan deemu taate, yoo sirnichi kun haala amma jiru kanaan daran hammaataa kan deemu taate, sariifillee qopheessu. Kanaaf qophiin bifa hundaan itti deemu immoo qaba. Kana uummanni warri waan kana irratti hojjetu, waan hojjetaa jiru jira. Irra deddeebinee yoo yaamne bu'aan inni qabu jiru uummanni keenya garma hundaan qopheessaan jiran sammuudhaanis, onneedhaanis, kiishaanis, hidhannoodhaanis waan hundaan yoo qophaa'amne diinni keenya garma dhufee ofirraa deebisuu dandeenya jechuudha. Gara tokko qofa cillaafachuu qabnu, gara tokko qofa cillaafachuu qabnu jechuudha. Maaliif siyaasaan akka biyya Itoophiyaa kuni yeroo caccabaa deemu haga feene hayyuu yoo ta'an. Haga feene yoo beeyne dhibbaa dhibbatti dhawaa quraaguu hin dandeenye jechuudha. Gara afurii shanitti deema jennee yoo kaayam taate kara afurii shanii sanittu irra aannee injifannoodhaan irra aannee galuudhaaf of qopheessuu danda'uu qabna. Diddaa uummataatiin yoo gube akkam boona of qopheessuu qabna. Gara humna hidhannootitti seennee waliin deemuu yoo garasii akka deemu taate akkam abbaa isaayyatii fi jarri kun dhaadatanitti. Yoo nuti ittiin isin finnaadha. Yoo gara sanitti deemanii gara sanitti seenan taates of baraarsuudhaaf qophaa'u dhaqama jechuudha. Yoo tarii immoo sirni kun jidduun fottoke humni biraa akka kalee barateetti nurratti hin bahaaf kan dhiibbisatu taates saniifis of qopheessuu qabu. Garma hundaaf we must prepare ourselves for any outcome. Kana uummanni keenya kan qabatu qabu. Jawaar karoora yeroo darbee keessatti ji'a fulbaanaa kana keessatti walgahiin dhaabbilee siyaasaa Oromooti fi hooggantoota hawaasaa dabalateen adeemsifama jedhamee ture. Sun maal irra gahe? Yeroo dheeraa sun dirqamne maalii fi akkuma beektutti humnoota dantaa adda addaa amala adda addaa qaban kan waan kana irratti fiduu barbaannu kor hooggansaa kana irratti namni tokko alatti akka hin barbaannu murni tokko gareen tokko alatti akka hin barbaannu ilmaan ayyaa ilmaan oromoo cuuftee akka irratti hirmaatan barbaanna jechuudha. Kana garii saffisiisuu barbaada, garii sossobuu barbaada, garii qunxuutuu barbaada bifa adda addaatiin fiduu barbaachisa. Kanaaf akka amma dura dhaadannee onnanne sanitti jala harkifatee jira. Guyyaa exactly amma himuun barbaadu garuu ji'a November yookiin immoo sadaasa keessatti. Definitely sadaasa keessatti waan ta'udha. Torbaan kana keessa san uummataafis hoogganoota bifa adda addaatiin jiraniis waan beeksifnu ta'a. Garuu waan hedduu barbaachisaadha. Hojiin hojjetamaa jira. Hojiin lafa jalaan xumuramaa jira. Garuu achi dheeressuudhaaf dirqamnee jira. Jawaar kan biraa uummanni Oromoo waamicha adda addaa godhameef dhiyeenya kanatti hiriira guddaa Oromiyaatu adeemsifamee deebii kenne. Guyyaa gaddaa kan biyyoolessaati waamame sanaaf deebii kenne amma immoo gabaa lagachuudhaan deebii kenne. Kana
Ummata kana yeroo kanatti deebi ummata deebi akkanatti kennu kana yeroo argitu mee akkamitti ilaalta maal sitti dhagaa? Simoonsa warra tartiiboo kana baasu wajjin hariiroo waliin haasofna yeroo baay'ee nan qeeqa ummanni kun waan kana baadhatee danda'a kan jiru irratti every time yeroon ani shakkiif keessaa qabutti every time ummanni kun dirqabatti kenname san hamman ani eege olitti hojitti hiikaa jechuudha. Ani social movement yookiin immoo sachii qabsoo bifa kanaatiin qoradhe yuunivarsiitii keessatti soggaan baradhu. Kan hin tiyooriidhaan qoradhe optimum kan jennuun ol hoggaa perform godhu uummanni keenya hoggaa agartu kun uummatuma raajiiti uummata ajaa'ibaati. Fakkeenyaaf yeroo hiriira guddichaas haa taatu sochiilee san duraas haa taatu amma lagannaa guddichaa gurgurtaa kanatti Oromoota qofa osoo hin ta'in namoota ekspertoota kaan dhimma kanarra hubatan yaada kana otoo dhiyeessine maal fakkaata? Keessattu warra Itoophiyaa sirriitti qoratee beeku hoggaa jennu dhimma raattani uummanni waan kana godhuu hin danda'u. Uummanni keenya garuu with absolute resilience waan inni hojjete maal naan jedhe namni wayii naqamte irraa kaaseet amboon dhufe faranjiiti. Uummanni keessan fincaanumaaf illee gadi hin bayinaa jettanii immoo lafa jala mana fincaanii manatti qotate uummanni naan jedhe. Kanaaf dhugaatti bifa namaan ilaala. Tokko akka nama waan kana qoratee waan kana qotuutitti wanni naan hawwu osoo waan kana keessa jiraachuu baadhee taa'ee waan kana qoradhee very satisfying wanni uummanni dalagaa jiru. Akka nama waan kana keessatti aktivistii tokkootti hirmaataa jirutti immoo uummata kanaan hangam akka boontu dhugaatti uummannummaan hangana cima uummannummaan hangana murannoo qabu uummannummaan hangana bilchina qabu. Diduu isaanii qofaa miti beeku. Diduu isaanii qofa osoo hin ta'in fakkeenyaaf Roobert Teataatu Awwadaa Ittiin fakkaata dukkaana Ashaguu'ee galan guyyaa dura. Odoo Ashaganii tokko irra utaalan. Namichi arge abbaan dukkaanaa fiigee dhufe. Kiyyaallee Ashagi maal jennaan boodan uummanni isin wajjin na se'a. Onne ammasi naqamteetti uummanni nyaata bilcheessee ijoollee dargaggootti kennaa ijoolleen dargaggoon fuutee uummata harka qalleeyyii gargaaraa turan. Magaalota hedduu keessatti uummanni keenya hojii bifa kanaa hojjetaa ture jechuudha. Kanaaf dhugaatti dirqama itti kennamu kana sinik warra ta'an warra uummanni Oromoo kanan danda'u qabsoo lama godhaa jirra jechuudha. Qabsoo lama is internal and external revolution kan ta'aa jiru Oromoo keessatti. Gama tokkoon Oromoo keessatti is a struggle against cynicism. Qabsoo hin danda'amu, hin ulfaataa. Uummanni keenya akkanan ta'u qabsoo mogolee uummata buusu yaada mogolee uummata buusu uummata keenya keessa jiru tokko qabsoo irratti godhaa jiru kan uummanni Oromoo kana injifataa jira injifannoo kana irratti buufataa jira. Gara kaaniin diinota keenya uummanni Oromoo kana hin danda'u uummanni Oromoo tokkummaa bari hin qabani waliin dhagayani haga guyyaa duraatitti yaadatte wayyaaniin haga guyyaa hojiin kun seenate haga guyyaa duraatitti karoora illee hin qabdu tarsiimoo illee hin qabdu waan kana dura dhaabbachuudha. Guyyaan duraa hoggaa cal jalaa jedhu itti seentee jiru. Wanni si agarsiisu maali? Tuffii diinni nurraa qabu sanillee mataa mataa keessa dha'eetti gachaccabsaa jira. Tuffii of tuffii lack of confidence nu jidduutti hamma tokko jirullee caccabsaa darbaa jira jechuudha. Kanaaf uummanni keenya dhugaatti waan nama boonsu hojiilee gara fuulduraa hojjetamuu qabaniif raacitii gurguddaa lafa kaayaa deemaa akka jirutti danda'a. Anillee gara Jawaar gara Amboottii bilbileeni. Hooggantoonni keenya mana fincaanii illee dhaqina jedhanii hin fudhanneetum akkas goona jedhanii lakkoofsiisanii. Mee kana wajjin wal qabatee warri Qilinxoodhaa yaada kana dhiyeessanii hooggantoonni Qilinxoodhaa yaada kana dhiyeessanii uummataan kanaan gahanii tarii sababni isaantu mootummaan TPLF isaanuma walitti qabee ibiddatti kaa'uudhaaf ibiddaanis ajjeesuudhaaf rasaasanis ajjeesuuf yaalii godhe tokko kanaaf sababnu tokko kana kan jedhamu jira. Ati maal jetta asirratti? Shakkiin tokko hin jiru. Ani gaafa keessattu gaafa waliin uumame rifaatuun kiyya naasuun kiyya guddaan kan ture. Kanaaf maaliif mootummaan abbaa irree tokko hoogganaa tokko hidhu kaayyoon isaa uummata keessaa baasee uummataan ija jaamsudha. Biyya sanatti illee kan agarre hoogganoonni sadarkaa adda addaatiin jiran yeroo hidhaman uummata irraa addaan citanii yeroo isaan itti hojii gaggeessummaa isaan itti dhaban agarra jechuudha. Hoogganoonni keenya garuu eegaman hidhaa seenan booda inumaa more efficient
more efficient than yeroo tin qoratan yeroo tiyadan tarsimole basan kana yeroo yeroo balla ratu dadani basani deeman san bira dabre mo han ura qabsoda ta arufan jechu kesettu ne monna kebakalafan the unifying figure one oromo yeroo era dabde one sabni tun kurwa man yeroo era arganne unifying figure yo kana jechun ko gane juddu galesa namu fudatu namu fudatama kanu namu dagefatu damne turiyechu kana ogganoni kun mane da ke setti hojini sano jetan kun sanduras mo ummata ke setti hojini sano jetan suni ummata ke setti qalbi ilman oromo kun da ke sa kasene gude jirechu kuni wayane daf tret ibba gudda wan mef tarkampu mana mesan tin fura dan kunu wa shaki gudaga sankesa to komali sankesa to ko magar de gal clinton gubate boda idam to ta fudani faca tani jiran jeccu ego tarsimo kana basan ego wano jetan kana wadan ogano ne kun idam to ta wa hate da mebi these are the best and brightest of our nation el man romo clinton ke zajirani warra sochi barana sadarka dadda ge sa tur kana rafa tamun ka jara kana tu yaada olit umpe yaada bilchata umman kenya kana ti bifa gahum sa qabun hojira olchu kana ihe sajir umma da kana adda macasu kan shawaro bitit kan zuwait kan hursot kan dredawat kan qallitit daddabar sun kuni adda risan facasu da faida gudda ka isani kennet ne ila dare da me gara gaba laganna teron se devisu na namoni tokko kan jirani Oromia duwarati labsamuni malif barbaci se akuma biyati biyetopia sanati hundumati malif labsamne kanjedo tijira kanarati yada malkab wonne afano wonne kapso oromo kaysa tandura te toko mali ire fi fi mutte fannana self determination garu self determination ga hudura tarkan file sabre to kaysa gabru kabujira kadura self realization okumo self actualization kanjenu of beku of baru kallamata self assertion kanajachun ega of beke boda sadarkaiti anu of beke humnate humna ofisan agarsisu ega humna ofi horate humna ofisan agarsise bodi re ofi murte patait kana kapsora mago dajiru kuni mana maduro je etti yero sirna wayane kana jala biye qonne lafine lafa doonuti mana oromo mo jara demu dandau dakam naitu mana oromo mo kan jaru dawata sadeen jenna san kessa kan sadaffa kessa jirra kan lamaffa kessa jira self assertion confidence dan wa hujjatu dandau kana oromo akka oromotti akka sabatto kotti gurmae Walin hujjatu akka dandau irra deddeebi'ee ofii mirkaneeffachuun boru yeroo yagutoo takka guuza nama biraa wajjin seenu yeroo tumsa nama biraa wajjin seenu faayidaa guddaa qaba tokko walirratti waan abdatuu fi harca'ee diina jala akka hin fiine si gargaara namaa walitti seente yeroo hojjattu yoo walirratti abdannaan hin jiraatin kun diina jala fiigaa kun diina jala fiiga. Sulin tau. Oromon waliti matane, waliti wan abdatu. Mali vi, dule heddu kese sene, aku mulut turit, dule heddu kese sene, jai naflu ini wan addabay. Wan dan, wan dan den addawan bafatef, waliti matane dia murafaya. Kalam mata, ko ay satu oromon akasawati, hojjate, jabate, irra de debi, injifanno galmesi su jacuni, warra silayagu tu atakahu, tumsa walin seru da dem, maluf, erga jaba dawars tokko umman yoro mogun ifin socho akadando kumna gutta ofin akakabu kumna kun mo potential energy yogi mo kumna yahadan qofa jiro son de kan qabata madan madalame qabata madan min kanaita wulisa warin wajin sen sulis kumna kenya beke kumna ofi beke akket sen goraitu kun mal bida boru karrat walganu fi walgatu dambisa boru opinion urati umudahan bisa yetu yo gara siyasa Ethiopia tetu kanap umman kenya sadarka ummata kani wajin gare kani wajin hojjatu kesi nise hamma sifu garu
irra deddeemne deemuu danda'u qabna. Hubadda wayyaaleen kuuftee sirni demokiraatawaa Itoophiyaatu odoo ijaarame uummanni Oromoo kollektiivlii socho'uun akka Oromootti ijaaramuun akka Oromootti socho'uun akka Oromootti falmachuun hoggana mataasaa qabaachuun caasaa mataasaa qabaachuun caasaa siyaasaa diinagdee hawaasa mataasaa qabaachuun dantaa isaa kabachiifachuudha. Karaa nagayaatiin humna jabaa qabatee diridirii yookiin immoo wal mormii godhamu keessatti humna jabaa ta'ee argamee waan isaan gahu waan isa malu fudhachuudhaaf isa gargaara. Yoo dubbiin jabaattee gara shimalaatti taatees oolreedii akka Oromootti ijaaramee wal abdatee wal quba qabaatee waan jiruuf irra aanuudhaaf isa gargaara. Kanaaf ammas yoo taate sochiin akka Oromootti itti dhufu kun jabaatee itti dhufu. Dabree humnoota biraatii wajjin haalli waliin itti dhufu ni jira. Haa taatu garuu sirriitti hubatamuu danda'u qaba. Laala. Baatii muraasa dabre kana haa laallu. Nu baatii saddeen sabni keenya qabsaa'ee aarsaa gurguddaa itti kafalee sirnattii san eega laamshessee booda sabni biraa itti ka'e. Toora itti ka'u baga nutti dabalamtan. Maaliif isaanii fi qabsaa'uun nuufillee guusa. Garuu nu keessas bilchinni walqixxaawu dhabuu isinirraa Oromoo keessa waan tokko waan agartee jira. Laallaallaal bakka nuti kufnee nuti laaffannee jarri deemee waan fuudhuu deemaa maal laa saayikoolojikaal piroobilam. San fiksii godhuu qabda gara biraatti osoo hin deemin dura. Sadarkaa amma jirrutti wanni aan uummata Oromootti ifatti koonfidantilii himuu barbaadu maali? Waan giruubbiin biraa gareen biraa gootu saffisaanis bal'inaanis jabinaanis dacha dalaguu akka dandeenyu ifiif mirkaneeffachaa deemu jirra. Orma kaaniifis mirkanaa'ifachaa deemu jira. Yeroo san ifitti boonna, ifitti abdanna, orma biratti immoo kabajamaa deemna jechuudha. Kanaaf uummanni Oromoo qabsoo mataa fiitiin godhu jabeessaa hamma tokko immoo uummata kaanii wajjin walitti qindeessaa deemuu qaba malee bakka nuti Oromoon hamma kana deemne amma booda kana dhiifne uummata kaanii wajjin. Kabiraa efficiency teorii biraallee ni jira. Haa taatu garuu wanni biraammoo ilaalamuu qabu sadarkaa amma jiru kana keessatti sadarkaa haala qabatamaa amma biyyattii kan keessa jiru irratti keessattuu sochii diinagdee kana irratti uummanni Oromoo mataa ifiitiin diinagdee biyyattii laamshessuu danda'a kanammoo qabatamaan agarsiisee jira jechuudha. Gara fuulduraatti bal'inaan waggaa deemame kana daran hojjechuu akka danda'u waan mirkaneessu kanaaf haalli isin itti deemame. Xinnoo ishee ifa gochuudhaaf gara jalqabaatti illee dubbattee dubbii keessa deddeemtu tokko waan hin dhagaa jiruu fi yeroon kun maaliif akka filatame keessattuu yeroo ayyaanni gurguddaan lama sadii walirra jirutti yeroon kun maaliif filatame kan jedhu otoo nama ibsite. Akeekni maaliif diddaa bittaaf gurgurtaati. Yoo wanni ati diddu bittaaf gurgurtaa taate yeroo bittaaf gurgurtaan sadarkaa guddaarra jiru godhuu danda'uu qabda jechuudha. Yoo wanni gabaa yeroo gabaan ho'ite malee yeroo gabaan hin jirre fakkeenyaaf gabaa akkam bittimsa jettee yoo dheeyte halkan yoo dheeyte gabaan hin jirtu maal bittimsa yoom dheeytare guyyaa saafaa yeroo gabaan zik jettee guutte sanii jechuudha. Kanaaf akeeka diinagdeedhaa san qoqqobbii diinagdeedhaa sirna sanarra ooluu qabu miidhaa mootummaa sanarra gahuu qabu. Guutuutti argachuudhaaf yeroo daldalli biyya sanii sadarkaa ol'aanarra jiru irratti fuulleffachuu danda'u irra qabda jechuudha. Yeroon sun immoo yeroo ayyaanaa kana keessattuu yeroo ayyaanni lama reerlii ta'a kan isaanitti akka beekamu yeroo ayyaanni lama walirra jiru kanatti tarkaanfii oowwaa akkasiisan yeroo fudhatte dhiibbaa cimaa fiduu dandeenya. Reef akkuma jeetti ikoonomistoonni biyya isaanii akka shaalaganitti yeroo kana torbaan dabre kana torbaan silaawwanii kana keessatti daldalli biyyattii. Parsantii 40 hanga 50tti ol dabalaadha. Baran ammoo ayyaanni lama waan walirra jiru yoo xinnaan gara parsantii 60tti ol dabalaadha jechuudha. Yeroo kanatti yoo sirna laguu kana diddaa kana yoo kan fiduu taate parsantii 60 san qofa osoo hin ta'in 100 dura jiru sanarraayis hir'iftee deemtee injifannoo guddaa galmeessuu dandeessa jechuudha. Kanaaf kan sun godhame. Gaariidha. Adeemsa kana keessatti laafinni jiruu fi gara fuulduraatti fooyya'u qaba kan jettu keessattuu dargaggoota keenya kan qabsoo biyya keessaa gaggeessaa jiraniif laafinni jiruu fi gara fuulduraatti fooyya'uun irra jiraata kan jettu maali? Laafinni jiru
akamale wo ura onne akamale fe dan fusiti garte darga go ne duna kiyati mangudo mata ke sa hangudanne kanaf hammato ko obsar abun hammato ko jarjaran demun butamun tikkosi dongora tactical error ako wan barejira gama wan kan sirritu mata ke sa dursani gal surattelle yeron kenna mi labsi kun silaji ato kudro do labsame jirate bu anisa ira guddata ature dursame mo labsamo sa rekaw gansat woni kun sila dursame labsamo qaba woni labsame ni mo teke wara kole talana chiba surati yeron rakko anture evi kan hundra kane o galalu lahin hamma sani ni jira gama of course gama ummata kenya tenis wan kan dursani dagaw da butira kan kai sirritu lege si sura burra lahin hamma to jira kana bere kata bere garu lahin kenya dinati labaan oolu keessan wanni qabatamaan godhamu ni jira guyyoota as deeman kana keessatti takka takkaan doongoroota jiran waan hubannee deemnu ta'a jechuudha. Gaariidha. Amma qabsoo kana finiinsu irratti atileetonni keenya addunyaa irratti waan isaan hojjetan hin jiru. Artistoonni keenya karaa ayyaana waggaa irratti hirmaachuu dhiisuudhaan uummanni keenya immoo mana ooluudhaan gabaa lagachuudhaan wanti inni godhaa jiru kana jira. Kana walitti qabdeemee uummata kanaa fi ergaan ati qabdu maali? Laali uummanni tokko uf bilisoomsu dhaabni tokko si bilisoomsuu danda'a. Mootummaan biyya alaa tokko dhufee mootummaa san kuffisee si bilisoomsuu danda'a. Rirbee lolaan kee tokko gurmaa'ee dhufee humna qawweetiin sirna san garagalchuu danda'a. Gaafas nama sibilisoomse. Yookiin ilmaan keetti sibilisoomse, ilmaan kee muraasa dhaabamu si keessaa bahe tokko yookiin immoo humna biyya alaati. Fakkeenyaaf Iraaq dhaqee ka Saddam Hussein irraa bilisoomse warra Ameerikaati jechuudha. Akkasuma kan self-liberation wanni jennu. Mass self-liberation kan jennu. Ummanni ifi bilisoomse waggaa jenne. Ummanni sun roga jiru hundaan qabsoo bilisummaa san keessatti yoo hirmaate jechuudha. Artistiin, barsiisaan, barataan, wallisaan, atileetiin kun hundi hirmaachaa dhufe. Durii qabsoo keenya hin beeyta irra caalatti uummatuma keenya gara gammoojjiitti keessa qabsaa ture. Bal'attee dhufte amma baddaa gammoojjii hin qabdu qabsoon ta'e. Namni hunda keessatti hirmaataa jira. Geographical difference hin jiru. Godina hunda keessatti hirmaataa jira. Durii barataatu irra caalatti akka kibriidaa ta'ee ufumaa gubatee dhaama ture. Maalifii cidiin hin turre ufumaa qabataa ufumaa dhaama ture. Amma qonnaan bulaa wajjin ka'e mudda irratti. Barsiisaan duraanuu wajjin jira. Hojjataan amma itti dabalame jechuudha. Kan duubatti hafee amma tokko ture daldalaadha. Amma daldalaan itti seeni. Artistoonni keenya durullee dura turan. Komiin kan ture atileetota keenya irra ture jechuudha. Atileetonni keenya kootu jennaan wayii dhufuree addunyaa irratti itti gadi baqaysan. Maali kun kan agarsiisu? Ummanni keenya namuu bakka jiru qabsoo keessatti hirmaachaa deemuuni qabsoo kana saffisiisa ni saffisiisa saffisiisu qofaa miti. San booda bilisummaan sun bilisummaa ummataa akka taatu. Maaliif ummanni humna ofiitiin waan isa bilisoomseef ka galateeffatu ofi malee jaarmee abalu jedhamu hoggaan abalu jedhamu biyyi abala jedhamu miti of galateeffata jechuudha. Irratti mataa ofiitiin investii godhee jira jechuudha. Ni kunuunfata jechuudha bilisummaa isa ni kunuunfata. Sirna dimokiraasii immoo hin jaarrata. Maaliif waa hedduu haa ta'uu dandeenya waan boqqoota kana keessatti argamu. Ummanni hundi yeroo balbalti cufatee gabbayee laalee inni cufee fincuufne wal shakkamee ka. Wanni abbaan irree ittiin nama bitu keessaa ollaa wal shakkisiisu. Yoo ollaan hundi cufaa taate edaa inni illee sabboonaa jedhamu. Edaa garaan isaatiif kiyyallee takka'e. Wal gurmeessa jechuudha. Qeeqeetti grassroots level of gurmeessa waan deemuufi. Boru abbaan irree tokko taftaf jee sirratti hin bahee yoo jedhe miila jalaa buusaa danda'a jechuudha. Tooftaa horatee jira jechuudha. Abbaa irree alagaa ofirraa buusuu irratti hundi yoo kan hirmaatu taate isa keessa abbaan irree akka hin buuneef muuxannoo sorataa gaafa abbaan irree sun odoo inni mataa wal hin qabanne lafaan dhahuu danda'a jechuudha. Kanaaf uummanni keenya sadarkaa adda addaatiin irratti hirmaataa hin geenye galaa. Artistoonni amma hirmaataa jiranii. Ni maraachee marga taachuu raddaa maayikii qabatee sirbe ofiif. Artistoonni Oromoo qofa osoo hin ta'in artistoonni Oromoo hoogganani artistoonni saba birallee qabrii uummataa irratti hin sirbinu jedhanii dhaabuun for first time istirii biyya isaanii keessatti. Atileetonni yoo deeman ajjeefamuu danda'an xaariin isaa waggaa meeqatti xaaran bishaan cilee bishaan bu'ee ta'uu dandeessu
didani sadarka adarati qabso umma ta kan bira dabachun qabso nda sadarka gudati micehu si agar sisa umma ni kenye hundi kese terma cha demo wanti kan sein bodarati kwatin debe daldalan kenye wanni bati torban dabre kana gode sacrifice arsati kamiti sangwa unisa wanni sigar sisu mali qabso ntenye bilchatte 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 bakka amma ashette wadamte gara nya ta dia ta yutti akajirtu tirkada aga jawar angara kiya anga fikiya tumurera you want half a jirate jarasi fanken gate fatum barbado matake galanitti ankata anamma bonar akake boko ketin jira malif umanike ni wana jaiba wajjete Umani kenya balan, kairo ayana kanati. Ulasa chukate himbitu, hingurguru jee. Tae, injifano kanaf, marsa durarati argamai chuli. Konambulan kenya, kawga gutu kote, yero kanati ngurgurat ajee. Yero sila egatit, yero sila gatin olkausanit laki. Gurgurtanti ya beli summa boda. Kapso sabatu dur saja he. Allah sa magala raham biwate. Sena jaiba hojete galata gudan raka waye chu. Daldalan kenya. Riski gudda da hulate. Gama tokon. Yero sila hoji nisa akka maleto ukesat hoji isa chufate. Oso din ni chapa kawate sirrati samsine ashagna jaun wan fete tidije tadagi nagaji kawate ulara dente chuftu manake sabai ol gajane nimbau himbanu je rakko sela isa mudachu dende udura abate gata gudara kar konkola chipton ni kenya khairo sila yero kana tumman bayena yana kosochu yero malak gudda to jeta yero ngo mallaini kiye Ibalayan kia kakin to gubatan. Dandi, ini kia nyerat, ibalayan kia nyerat jigan kana hincha aluja curan. Motona vila amfate ta. Penu wana jai bati, wanggala gudda gawat. Mangutong kenya. Abodin amanti kenya. Umata kese suto so chowdan. Bilbilan, tas gabbe sudan. Umata kamamala jurusan, kalbi nisalli akka tas gabbot. Malifi, shorri abodin amanti di mangutdo ta. Aman, darga gotu nama gurumesu. Kalbin ka nama gurumesu garu. Warra arriba. Warra yubira bibeku yetu. Ummata kenya psychologically physical boycott ko famet. Psychologically boycott gore ummane kenya. Bitta gurgurta ko fandin nebeki. Mana baudi di. Ummane kenya mana ufita ae waka sarabbi saka kadatu. Gobu usulati, ugantoni amanti kenya. Abbootin gadaa abbootin jaarsoliin biyya shoora guddaadha ta'u hojjettoonni mootummaa waamichi hundi aannee beeka akka hojii dhaabamoonni ajaa'ibaa waamichi hundi aannee osoo maaliifi yoo yaamaman rakkoosittuuma maal jeurraa hojii dhaaban bakka hedduutti guutumaa guutuutti hojii dhaaba akkuma beektu biyya san keessatti kan nama qaxaru irra jireessisaa mootummaa. Kana wajib kursaju. Iti ansa kaji mu kuban iyalah mau tu marah walfirat. San hunda cal. Wadani tursi tu endang. Kalau galat buat darah kapan jatuh. Keron romo darah gono romo. Hoji aja apa tu jadi. Warasa yang recap sesuatu cow. Hoji gegari ratu jatani. Hoji nama bersisu dendo. Oso himmin ni kumutan. Dalam tuan ni kaya kasih recap sesuatu ni tak kabeh buka mamal. Iro saya recap sani ti ni kumut aman male hirukutam. Konkolada isani fodda cabsuni kumuta badi ballaha kumuto dabale adabiya chun sila jala gubura echu kerontenya dula kana keset konkolada to kongum yo akam gudda te fodda da gubal fodda da jala cabs daldal toni kenya kanji mara ni beka darga gontenya sukkar harkata kan fute ora dara darmite jima konkolada to ko du chat abamsi su ndan to hisani ngon Dal tu ada sejarah absenin, bola lafis kata uang anda dah sesuatuan bersih sudan, kumutan, sambil ada preho, namun sesuatu sudan.
manguddoo dhaggeeffachuudhaan, abbootii amantii dhaggeeffachuudhaan, uummanni kabaja akka isaanii kennu gochuu danda'anii jiran, warra harka qalleeyyii ta'e gargaaruudhaan, manguddoo mana hakimaa dhaquu qaban geessuudhaan, picture tokko keessattuu naqamtee keessatti hin argina fakkaata, sochiin konkolaataa waan hin turreef nan hin dhiban. Harka ofiitiin gaarigaa tolchanii, gommaa itti naqanii, tolchanii achumatti, nama sana achirra ciibsanii hospitaala geessanii jechuudha. Kun dhugaatti inni fenomena. Uummanni keenya waliin qabsaa'uu qofa osoo hin ta'in, waliin nahuu, wal hubachuu danda'u. Abbootiin qabeenyaa hedduu nama maqaa dhahuun barbaadu magaalota hedduu keessatti ifaa fi ifa dhoksaanillee daakuu uummata hiraa turan, zayitii uummata hiraa turan, sukkara uummata hiraa turan, kafaltiin malee hiyyeeyyiidhaaf, dargaggootaaf, bakka biraatti fakkeenyaaf barsiisonni hedduun warri ganna baratu mana yuunivarsiitii keessaa bahanii rakkatanii turan galuu irratti. Uummanni ofitti fudhatee kootu as bulta, kootu as galta jedhee ofitti qabatee tursiise jechuudha. Kanaaf galata guddaadha. Dhuma irratti immoo kan biraa dhiisi loltoonnummaan fi poolisoonni Oromiyaa tokko tokko hamma dandamanitti odeeffannoo sochii agaaziidhaa qeeroodhaaf kennuudhaan, uummata itti goranii gurratti waa itti himuudhaan sochiilee kana cimsu irratti sochii shira diinaa akka fashal gochuu irratti shoora guddaa fudhatanii dhugaatti uummata ittiin boonuu qabu, ofitti boonuu qabdanii jiran uummata Oromooti. Ifitti boonuu qabdan wanni isin torbaan darbe kana keessatti galmeessitan seenaa keessatti waan irraanfatu miti. Qabsoo gara fuulduraa goonuu keessatti wantoota guddaa kan irraa baranne, raacitii guddaa kan itti horanne, gara fuulduraallee injifannoo guddaadhaan keessa baanu waan ta'eef wareegamtoonni keenya osoo ol ka'anii isiniin boonan, isiniin geeraran, bulaayyaan keenya mana hidhaa keessatti dararamaa jiran laalaa miidhaa isaanii irra gahu injifannoo keessan kana dhaggeeffachuudhaan obsan jechuudha. Kanaaf xiqqaa guddaa Oromootiin daldalaan qonnaan bulaan hojjetaadhaan baga milkooytan gara fuuldallee injifannoo kanaa olii akka argannu shakkiin hin jiru. Haga tokko taanetti, haga tamsiimoodhaan masakarnetti, haga murannoodhaan sochoonetti nuti uummanni Oromoo of bilisoomsuu qofa miti. Diina yartuu tana lafaan dhahuu qofa miti. Ifirra dabarree sabaaf sablammii naannoo sanii bilisoomsuu dandeenya. Ifirra dabarree beekumsa, muuxannoo, hojii addunyaa kana bu'aa guddaa buusuu danda'u dhiyeessuu dandeenya. Waan arra hojjetaa jiru kana, waan Oromoon arra hojjetaa jiru kana hayyoota siyaasaa hedduutu qorachaa jira, galmeessaa jira. Boru fuudhatu sabni cunqurfamaan akka keenyaa Afrikaa keessaa taatu biyya biraatti hojiirra olfata kan biraa waan qabsaa. Kanaaf ofitti haa boonnu akka Oromootti. Walaa abdannu akka ilmaan abbaa tokkootti, akka ilmaan haala tokkootti. Waliin haa sochoonu, wal eegaa, wal eeggachataa waliin haa sochoonu. Waan akka ammaa hanga ammaa hojjenne kana hordofaa yookaan deemnu taate yeroo gabaabaa keessatti sirnattii utuuntuu bokoyte kana lafaan dhooyne sirna nuufis ollaafis ta'u gadi dhaabne akka jiraan shakkii hin qabu dhugaatti hedduu hedduu walakkumaan jechuu barbaada. Uummata yeroo waaman hoo'atu qabaachuun waa guddaadha. Hundi keenyatti boonnerra yaada bal'aa nuu kenniteef galata guddaa argadduun jedha. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya qophii har'aaf qopheessin egaa akkanumaan raawwannaa ogeessa teekniikii Firaan Abuusaadhaan wajjin ta'uudhaan kan inni nagaatti siin jedhu andajanii guutamaati. Torban gaarii.